Garam deemta Najaat? Sii bar. Ani ofirraa mulqee sitti agarsiisuu qaba bakka waan ta'e madaa ofirraa qabu ani. Indee bakka na dhiise ana. Bakka akkam akka ta'u barbaadda ishii kanarra maal ta'e naan jettaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube, akkam nagaa jirtanii, fayyaa keessanii? Egaa har'a moodii gaarii keessa hin jirru. Haala gaarii keessa miti kan ani jiru jechuudha. Najuu wajjin like erga walitti dabalamnee gara too viidiyoo isin hin waraabiin maal maal duraas jechuudha. Amma ji'a tokko waan geenye natti fakkaata. Guyyaa tokko ija badaadhaan ol ilaallee hin beeknu. Guyyaa tokko ol jennee waan hin taane waliin dubbannee hin beeknu. Xiqqoo kaleessa galgala waan hin taane walitti dubbachaa turre, hedduu takka aartee waan hin taane dubbachaa turte, amala ishee irraa hin argine kan isheen jechaa turte. Mee isa isaattiin isinii deebi'a jechuudha. Isa dura nagaa isin haa gaafattu, mee nagaa jedhiin. Hin jedhu. Hmm? Hin jedhuun. Maal rakkoo qaba yoo nagaa jette? Itti fufimee waan haasawaa san. Ikkuuta nagaa jedhiin kaa isaanii. Ani hin jedhuun, bakka eegatetti hin ga'a. Maali rakkoon? Maal rakkoo qaba yoo isaanii nagaa jette? Ana wajjin walitti dubbatte malee isaan wajjin walitti dubbatte? ምን እኮ በቃ አሳጥሮ በቃ አሳጥሮ። ምን ሆኖ ማሳጥረው እኮ ሰላም በያቸው መጀመሪያ። ሙዴ ካልመጣልኝስ? እንዴ duraan maal muudiin si dhufee haasofta? Nama nagaa jechuuf muudii barbaachisaa moo salaama namarra qaroodha? Maal jechuudha? Maal jechuun maal jechuudha? I am rubbishing by the way. Sirraan bareedu, serious. Nagaa jedhiin ishee amma. ምንም ሰላም የምላችሁ ነገር የለም። ቀጥለው እስኪ። Hayyee, yaa bakkasiis bu'ee nagaa isinin jedhaani. Isin nagaa ta'aadha. Ani garuu haga kana hundas waan ulfaatu natti hin fakkaatu. Ani iyyuu riiskii baay'ee fudheen silaatii wareegamaan kafalaa jiru waan kanaaf jedhee ofi kiyyatti seene. Normally waan ofi kiyyatti seene kana galmaan gahuudhaaf intalli kun akka wanti sii karaa irratti nafne tokko anaan waamamtee jirti. Shamarri gaafa gadi baatee dhiira wayiitiin maqaan isii waamamee, dhiira wayiitiin maqaan isii dhahamee, especially buttaadhaa akkuma beektanii kan koof kan ishiidhaati. Gaafa kara kanaan maqaan namaa bahu, kara kanaan dhiira wayii wajjin gaafa maqaan shamaraa ka'u ni ulfaata inoo, garuu baay'eema guddiste ati. Baay'eema, seriously, halkan guutuu hirriba waan jedhamu ija kiyyaarra hin baane. Akkuma argaa jirtan fuulli kiyyaas nagaan qabu, hedduu takka walitti iyyaa turre jechuudha. Hedduu takka. So utuu akkas mara baay'isuu baattee baay'ee natti tola. Kanaaf ani ባታካብጂ ደስ ይለኛል። Simple otoo gootee waanuma hundaayyuu jechuudha. Waanuma salphatuu danda'u, waanuma xumuruu danda'u sii xumurra jedhanii jirani jaarsonni. Hin dubbannaa dubbataa jirra jedhanii jiran jaarsonni. Ati gidduu kanatti waan hin taane kana odeessuun kan kee maaliif barbaachise? Nama waan hin taane odeessine. Najaat. Akka bakka kan koo buutee na hubattu waan ta'eedhaaf. እኔ ሴት ነኝ አንደኛ waa hedduu waan argine, waan kana dura argee hin beekne, waan kana dura ta'ee hin beekne, jireenya jiraadhee hin beekne, ishi jedhee, tole jedhee fudhadhee si wajjin jireenya eegalee. Egaa ati yaa magaalaa haateettu malee as deddeebitee viidiyoo fudhattaa maal jettaa kanallee sin dinne takka silaa wanni ta'ee ta'ee jira jedhee obsee taa'uu eegalee, nama hin beekne wajjin isin naa nyaapha. Fira kan kee kana wajjin jiraataa jiranna. As biratti qorratu jira, maaltu jira, kana waan ta'eef ati nan hubattu. እና yoo an dubbadhu ደግሞ ትክክል ነው ላንተ የመጀመሪያ ባህሪ ሊሆን ይችላል። ነገር ግን waan hin taane irratti imala olaanaan mallee taanaan jireenya naan taane ደግሞ dirqama wanna jiraachise hin jiru as biratti. አንደኛ ሽማግሌ የሚባል ነገር hin dhumanne, wanni isaa ያንዛዙት ነው። እኔ ምን እንደሆነ አላውቅም። እዛ ጋር ላይግባቡ ይችላሉ። As bira dhufanii nutti fakkeessuu danda'an. Jaarsonni gama kan keetiin jiran jechuudha. Hin dhumata, isin araarsina ምናምን, warri kiyya fedhii dhabuu danda'an. Kanaafuu ከዚህ ሁሉ ይቅርብኝ። እኔ ካሁን በኋላ ከአንተ ጋርም ቪዲዮ መስራት አልፈልግም፣ በህይወቴ መጫወት አልፈልግም እና ልኖርበት። አንተም የራስህን ህይወት ቀጥል። Jireenya kan koo haa jiraadhu. Atillee jireenya kan kee jiraadhu. Jireenya mataa keetii qabda. Bakka walii osoo walitti taphatuu baannee, osoo yeroo irraa fixuu baannee natti tola. Lakkeen namni sitti Laa taphatee sin እስኪ jiru. አዳምጠኝ፣ መጀመሪያ አዳምጠኝ። Haa xumuru bakka kana, viidiyoon kun kan dhumaati. Kan nama booda wajjin viidiyoon hojjedhu. እኔ ገባለሁ gara maatii kiyyaa nan galaa galee. Lakki kana booda garri deemanis hin jiru. Kasanii hin galchu, ani hin galaan araarfadha bakka እኔ ከቤተሰቤ ጋር warri foon ofii waan fedhe yoo ta'an jechuudha. Saw namni yeroo torbee takka yoo irraa haasa'e dubbii wayyoo caafii qabate jechuudha. Saniin alatti namni jireenya kan koo jiraatu hin jiru. Hadha jireenya kiyya dhaabatee namni naa murteessu hin jiru. Kana waan ta'eef maatii kiyyatti nan hin deebi'a. Hin araarfadha. Lakki amma Bakka kufee no. አልፈልግም እኔ በቅቶኛል። በቃ ነገራ wanni marti ana argee Nu eegaa jechaa jiranii bar, jaarsotatu nu eegaa jechuu jira bar. Homaan jenne. Dirqama eeguu qabnaami. Dhageenye, ani dhageenye san siif Tasgabbaa, illoliin tasgabbaa ila ammallee ani waaniin si gorsuu jechuudha. No, tokkotti seenee jira. በቃኝ በቃኝ። na argaa hin jirtu, na argaa hin jirtu። ምን ነው ይበቃሽ? ምኑን ጀምረሽ መች ኖረሽ ምኑን አይተሽ ነው የሚበቃሽ? ምኑን አይተሽ ነው? ከዚህ በላይ ምን እንደሆነ የፈለግከው? ከዚህ በላይ በእናትህ ጭታው dhabees jalatti gadi Maaltu ta'ee? ኧረ ተው። Maaltu taanaan? Akkasii Maaltu muude? ያልወደድኩትን ህይወት እኮ እየኖርኩ ነው። በቃ ስለዚህ Lakki jaalattee dhuftee taan ma jalqaba Jaaladhee jaalatteetti dhufe. seenteemi? Jaaladhee dhufe. Haa, si dirqisiisne. Si tuqnee si fuuneemi nuti, baqa dirqamaan si fuuneemi. ፈልጌ ነው ካንተ ጋር የመጣው። Lakki akkasii miti bar. አይደለም amma dhiisi, ፈልጌ ነው ካንተ ጋር የመጣው፣ harka qabadhee si hojii dhufe። Ila kottu kaasittiin hima. Ila itti seennee jirraami. Viidiyoo muraasa. لا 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 dhiisi. No, uummata kana biraan geenye akkasii amma wacan goonu kaa. Ila na dhagee kaa na dhageeffadhu. በቃ በቃ አርጌ አርጌ በቃ ጨልስ፣ በቃ በቃ ይበቃኛል። እኔ ከዚህ በላይ አታውራ። ፈልገሽ ነው የመጣሽው ነው ያልከው። ገባለሁ። ፈልጌ እንደመጣ ፈልጌ እሄዳለሁ። በቃ ወዴት ነው ገቢው? Kasanii sin galchu wabi እኔ ስለዚህ ani galuu barbaada። ወዴት ነው የምትገቢው ምናምን? Galamu jira moo? ገባለሁ አልኩህ እኮ ወቢ። እኔ ከአንተ ጋር ያው amma bar kun amma kana eegalte bar፣ ነገ ደግሞ ከዚህ በላይ ነው። በቃ ፈልገሽ ነው የመጣሽ፣ ፌስታልሽን ይዘሽ ነው። የሆነ ነገር ቢፈጠር ከዚህ በላይ የሚፈጠር ነገር አለ። Kana caalaa afaan jala wal dhaabatutu jira wabi። ስለዚህ hadha kana waliin obsin, dubbii kana eda akka akkatti kaafne situ beeka. Anaaf situ beeka. Kun nu eegaadha moo barka Dubbii jedhamaa situ jiru bara. eegalee, Viidiyoo akkamiin situ akka nu eegale. Lakki viidiyoo akka waraabnuuf torbee tokko guutuu nu dhaabsisanii dhimmi isaan mareechaa turan, wanti isaan dubbachaa turan bareechitee beekta waan isaan jechaa turan. Ana maatii amala kiyyaa na beeka. Ana moo si beeka. Ani hin beeku bara, hin La la beekaa la jechaa hin jiru bakka baran. bakka Ammas. ati hin beektu miti. Hin beektu miti. Waan hin fedhin tokko anzaazza'a maatiin kiyya. ስለዚህ kanaafuu waan isaan hin feenetti harkan naqadhan. Borullee taanan hadhallee taanan, maaliif jennaan maatii jabaa duuba kiyyaa qabaan. Maatii jabaa jechuudha. Akka isaan natti rifatan hin barbaadu. Akka isaan natti mufatan hin barbaadu. Haqa guddaa narraa qabanii haati kiyyallee abbaan kiyyallee natti xaaranii asiin nagaan. Kanaafuu sijjammar kunillee akka isaan hin tagabbaane hin beeka. Kunillee akka isaan hin malle hin beeka. Waan isaaniin hin malletti ka'ee akka seene hin beeka. Kanaafuu dhaqee ofii gaafadhee jireenya kiyya maatii hojii akka barbaadanitti akka isaan na kennan barbaada. Sii galee? Akka waan an ka'ee si hojii deemee buttaadha jedhamee namni yeroo ammaatitti wanna buttaa jedhamu kan namni itti amanu hin jiru. Lakki bar ilaa amma. Sii galee, dhaggeeffadhu. Ani waan hin jedheef hin qaba bar. Dhaggeeffadhu. Na dhagahi kaa jalqabaatu atuu na dhagahi. Hai hin lolin immoo. Niyyiin humnaa ol iyyuu jirta bar, humnaa ol dheekkamuu jirta. እንኳን Lafa gahee taa'ime. እንኳን illee boodatti deebinaatii lafa gahee lafuma gahee dura anumaas siin jedhe tasgabbaa'e, qilleensarra of hin dhaabiin, siifis gaarii miti. Kabaja shamarri qabduuf irraan fuudhiin. Bakka dhiisi bakka. Ilaa no, na dhagahi kaa magaa miti bee, jalqabaa otoo fedhiin xiqqooma isiis taasu si keessa jiraatu baateeti. Hin jiru. Ayyee rakkoon Sitti himaa, hin jiru. Tole, rakkoon qabu. Yoo xiqqaate aniifati. An dammoo waan beeku tokkotu jira. Just listen me, please. A'a. Maaliif wal Waan beeku dhageenyu? tokkotu jira. Maalidha Dhagaye. wanti beektu? Maalidha inni? Haga fedhe yoo ta'e jaalalli ilmoo dhiiraa bira yoo jiraate gaariidha jedha maatiin keenya. Maaliifi ka horatu ka jiraachisu isa waan ta'eedhaaf an hadha nama wayii ka'ee osoo jaaladhe waan an jaaladheef jireenya an barbaade san nan jiraachisu. Nama jaalate wayya jechaafi malee እና ani ammallee taanaan ትላንትም ከሆነ sin beeku nan beeytu, akkuma amma dura siin jedhe kana haga kottee xurii jalaa siif miira hin qabu kana beeki. Ammallee hin jiru? Namni tokko haga wajjin jireenya eegale amala wayii eega wal hubatee booda kara walii garaa walii laafuun qaba. Malee wannan si baree maal jedhee ani amaluma kiyya irrattuu. Dafee nama fudhatu, amala nama dafee ofitti fudhatu qaba. Garuu nama san hin amanu, hin jaaladhullee. Sii galee? Haga tokko dammoo nama haga tokko garuu nama san baruu barbaada ani. እና ለአንተ ምንም ስሜት የለኝም። ወደሽ ነው የመጣሽው ምናምን የምትለውን ደግሞ ይሄ ያንተ የምዘበራርቀው ነገር ነው። Sii galee? Namni waliin jireenya keessa wal baruutu jira, wal baruu keessa ደግሞ wal fudhatu jira. Ani haga tokko ammallee taanaan ofitti si fudhatuuf ta'aa jira. Garuu akkaan ofitti si fudhadhu san naa ta'aan jirtu. Sii galee? Akkaan ofitti si fudhadhu san naa ta'aan jirtu. Kanaafuu hin deemtaa maal jettaa, dubbii naa xumuraan jirtu maal አንድ ወር ሙሉ kasilaa bar ganama san araarsaniitiniin maal jedhanii jaarsi dubbii fixa akka beekutti ana Arsii keessa dhaladhe, Arsii keessa guddadhe illee jechuudha. Ani yaa anaafsi jidduu waan jiru numatu beekaa malee haa adaadan teellee cimtuu taateetiin walitti nu kaleessu haa didduu malee osoo isaan illee nama shari'aatti hin bulle, nama amantatti hin bulle wahii ta'anii አንተ ከኔ የምትፈልገውን ነገር አድርገህ ቻው ልትልኝ ትችላለህ ስትማኒ። Garuu አንደኛ በእኔም ጥንካሬ ነው እና እንደዛ አይነት ሰውም አይደለም፣ እንደዛ አይነት ሰው ሆኜም አይደለም እዚህ የደረስኩት ያደግኩትም ማለት ነው። ስለዚህ amma ati waan sirna jedhamu sanillee fixaan Lakkii jirtu. Xumuraa jedha barate amma yeroo xiqqoo maaliif xumura jette hadhaa miti magaalaa deemtee እኔ አላውቅም ከማን ጋር ተገናኝተህ እንደምትመጣ ተደዋውለህ ምን ብለህ xumuree dhufe, dubbadhee dhufe, maalii godhee dhufe, akkana ta'ee dhufe, sii dubbii fixelleen argine ani. Akkoon dhumaa siin jedha bar, maaf ariifattaadha bar, maaf ariifannaadha. Ariifannaa miti bar, አንድ ወር እኮ ነው የሰጠሁህ። አንድ ወር፣ አንድ ወር። ምን አላት namoota waggaa dheeraa wajjin አይደለም ልንገርህ፣ አይደለም፣ እኔ እንደዛ አይደለም። እኔ ሙስሊም ነኝ አባቱ፣ እኔ ሙስሊም ነኝ። ስነ ስርዓት አለኝ። Kabajaa qaba bar ani. Intala Arsiiti bar, maqaa qaba, gurran na eeggata bar. ስለዚህ wanni ji'a tokko miti guyyaa 2 sii kennuu qabu። 2 ደቂቃ መስጠት የለብኝም ለአንተ፣ አጅነብይ ነህ ከአንተ ለኔ። Lakki amma kennitee jirta bar, ammaa ga kan itti deemnee jirraa mi. እኮ maarree bar, amma hin ta'u በቃ ከጨረስክ ጨርስ። Yeroo gabaabduu naa kenni siin jechuu jira bar. Yeroo gabaabduu, yeroon gabaabduun kee ji'a 3, ji'a 4 የዛን ጊዜ ደግሞ አይሆንም ወቢ፣ አይሆንም። በቃ እኔ ለአንተም ያወጣልህ ለእኔም ያወጣልኝ። እኔ መመለስ ነው የምፈልገው። በቃ ወዴት ነው የምትመለሺው? መመለስ ነው የምፈልገው አልኩህ። Garam በቃ deemtaa siin ወደ jedha. ቤተሰቤ ነው የምመለሰው። ወደ መንገድ Lakki qoosa akkasii dhiisi, nama kana laate sumuni tokko nu sirraa hin bitu ani. Seriously, doolaara 1 sirraa hin bitu ani, qoosa akkasii dhiisi. Kana ammas eegi, jaarsonni nu eegaa, sirna kana isaantu qabatee jira. በቃ እሺ እሄዳለሁ እኔ። ወዴት ነው የምትሄጂው? Jireenya na dhoorgaa jirta wabii. Maatii na kuttee jirta wabii. Ji'a kana guutuu abbaa kiyya sagalee isaan dhageenye እንኳን አይደለም አንድ ወር ማለት ነው። እኔ በቀን ውስጥ ሁለቴ ድምፁም ነው መስማት ነው የምፈልገው። ተረዳኸኝ አይደል? እኔ እኮ ጠዋት 2 ሰዓት ወጥቼ 6 ሰዓት ሲሆን ወደ ቤት የምመለስ ሰው ነኝ። Kanaafuu ani maatii kiyyaa daqiiqaa 2 of bira dhabuu hin danda'an. ምክንያቱም isaanii hangafa ani. Akka waan hundaatitti ilaalan furtuu amara isaaniiti. Anaan waan hunda argan. እና kanaafuu maatii kiyyallee yaadee jira takka. እኔ ያለ እነሱ መኖር አልችልም ወቢ። ለአንተ ብዬ ታገስኩ ብዙ። Dubartiin dhalattee eega jette irraa haga tokko maatiin haga haqa irraa qabu tokko hin guddisaa, bakka hin ga'uu qabu saniin hin gahaa. Saniin booda garuu ta ormaati. Tana waan beekuuf haga ammaatu kan jala dhallise. Karaa malilleen karaa toltulleen haa ta'u haa dhufu, wanni kuni garuu haga kana si obsee jira። እኔ የከተማ ልጅ ነኝ ወቢ። ብዙ ነገር ግን እንደ ከተማ ልጅ ሳይሆን እንደ ገጠር ልጅ ሆኜ ነው እየተቋቋምኩ ያለው። እነዚህ ሰዎች ከላይ ከላይ እየኖርን ያለነው ህይወት ነው የሚያውቁት። Sii galee? ውስጥ በጥልቅ ደግሞ የምናውቀው እኛ ነን። ምን አይነት ህይወት ከኔ ጋር እየኖርክ እንደሆነ እያየክ ነው። ስለዚህ እኔ አሁን ቤተሰቤ ናፍቀውኛል። መግባት እፈልጋለሁ። መመለስ እፈልጋለሁ። በቃ እነሱም ማየት እፈልጋለሁ። Hin xumura yoo jette 2 ቀን እሰጣለሁ። አልጨርስም ካልክ ተነስቼ እገባለሁ። Wabii, argaa jirta. Qaamni kiyya hin jiru. Na fixaa jira bineensi mana kanaa jechuudha. እኔ ማለት biyya kamuu keessayyuu waanuma jirudha. Biyya keenyallee waanuma jirudha. Garuu naan taane, haga kana turee hin beeku, ani baadiyyaa waan jedhamu kana turee hin beeku waan ta'eef nyaanni na tasmaama'aan jiru. Argaa jirta በቃ ማለት በየሰዓቱ ነው ደቂቃ ደቂቃን mana fincaaniitti deebi'aa maal jedha, garaan na dhukkubaa, coggaaraan na dhukkubaa, nyaanni nan ተስማማው። Isaan immoo keessummaadha jedhanii marqa godhanii kaan godhanii እኔ አይስማማኝም። እንደዚህ አይነት ነገር አልወድም። Anillee Arsiima manatti illee godhannaa የከፋ ነው ይሄ። በቃ ወቢ እኔ አላቅም። ወቢ አንተ በቃ ማለት ati argaa hin jirtu። በቃ እኔ ወላሂ qaamni kiyya na dhumate። በቃ እንዴ እኔ አልቻልኩም። ከዚህ በላይ መቋቋም አልችልም። እኔ በቃ ተረዳኝ ወይ አስገባኝ ወደ ከተማ፣ ወደ በቃ እኔ ወደ ለመድኩበት ሀገር መልሰኝ። ካልሆነ ደግሞ እኔ አልፈልግም መኖር እዚህ ሀገርም አልፈልግም፣ አልኖርም። እኔ በቃ የምትፈልግ እውነት የምትፈልገኝ ከሆነ መልሰኝ፣ አለበለዚያ እኔ አልችልም። በቃ dhumadhe እንዴ። Kuna eegii jedha bee yeroo xiqqoo kuna eegii jechaa jira bee yeroo muraasa ofitti rakkoo kan kee hunda argaan jira bar. ቆይ akkamitti addaati? Akkamitti si eega? Ani akkana ta'e ቆይ ati ija akkamii qabda? Ani akkamitti na yaadda wabii? ቆይ ati akkamitti na yaadda? Ana በቃ naan taane siin jedhee miti, hin danda'u. Ani kanarra si eeguu hin danda'u። በቃ እንዴ nama raachuu addaa yana በቃ naan taane na dhiisi, ana agalu በቃ gara biyya kiyya na galchuu kan eetummaanuu እንዴ kana caala akkam akka ta'u barbaadda? Akkam akka ta'u barbaadda? Akkana ofirraa fuudhee sitti agarsiisu, ani ofirraa mulqee sitti agarsiisu qaba? በቃ waan ta'e madaa ofirraa qabu ani እንዴ በቃ na dhiisi ana በቃ akkam akka ta'u barbaadda? እሺ kanarra maal ta'e naan jettaana? Kun xumuraa siin jedhee jira, amma maaltu si boochisaree? Tasgabbaa'ee kaa, maaliif boossan? Xumuraa jedhee bar. Garam deemta Nejaat? Sii bar. Hayyee, kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube, egaa akkuma dhageessanidha. Haasaa baay'ee isinitti hin dheeressu, hedduu takka mataan dhukkubuu jira. Ka dubbii dheeressaa jiran maatii meesiiti. Specially namni dubbii tana kokkee rakkatee akka dubbiin kun dafee furmaata hin godhanne, akka dafee dubbiin kun hin xumuramne kan gochaa jiru eessuma isiiti, ka guyyaa san achi mana isiitii mana isaaniitii isii baasnee ariine sana jechuudha. Bakkuma dhaqnee fudhanne sana nama isiin bira dhaqxee jechuudha, yeroo sana Fatiyaa waraantee jechuudha. Baay'ee tokko na dhukkubse, baay'ee tokko natti ulfaate jechuudha. Gara keenya waan nuti goone tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Qataameera, goonee jirra, bunnee jirra, hin ta'amu sa'aatii kanatti waan akkanaa raawwachuun sirna miti, rogaa miti, hin beekna bareechinee san jechuu. Bakka miirooynee jirra, intala tana feenee jirra, fudhannee jirra. Maaliif akka isaan jaarsummaa kana qofa nutti dheeressantu naa galaan jiru. Baay'eema tokko na ulfaate, hedduu takka. Kanin isiniin jedhu olitti mataa na dhukkubse jechuudha. Akkuma argitanidha. Yookaan maatii kiyya biraatti na deebisii, maatii kiyya biraatti deebi'ee gala. Yookaan dafii naa xumuri jechaa jirti. Isaan achiiti ganama waan biraa jedhan, jaarsonni illee galgala waan biraatti ka odeeffamaa jiru. Hedduuta kanatti cimee jira. Humna kiyyaa ol ta'ee jira. Isuma dhugaa dubbachuudhaafi. Bakka waan inni isiniin jedhu irraa bu'a dubbiidha. Du'aa naa godha. Du'aadhaan na bira dhaabbadhaan isin jedha. Kanuma xiqqoo mataan na dhukkubaa jira bakka. Halkan guutuu dhimma kana irratti kan nuti wal mormaa bulle jechuudha. Kanaaf Rabbi isin haa laaffisu jedha, du'aa nu godhaadha. Waan irra geenye isin biraaniin gaha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagaan nu tura.